guddaadha. Keessumattuu qabeenya turizimii wajjin wal qabate. Tokko tokko biyyooti Afrikaa keessa jiran 2-3-4 iddoo tokkotti walitti qabamanii kan isaan hin qabne ol qabdi naannoon kun. Haa ta'uti garuu qabeenya turizimii kanarraa hin fayyadamne. Hin fayyadamne gaafa jennu fayyadamuu jechuun turizimiin seektara dinagdee biyya tokkoo deeggaruu keessatti utubuu keessatti gahee olaanaa qaba. Biyyoonni tokko tokko hundam GDP isaanii harka afur keessa harki tokko kan persentii 25 turizimii irratti rarra'a. Fakkeenyaaf biyya akka Maaldiivs fa'aa kaasuu dandeessa. Akka addunyaatti immoo waan addunyaan GDP addunyaa walii gala maratti yoo ilaaltu persentaan kudhan turizimii gara turizimiitti deemaa jira. Seektara guddaadha. Garuu xiyyeeffannaan itti kenname akka naannoo Oromiyaatti immoo hojjetamee jira jechaadha. Akka biyyaatti hin kenname akka naannootti immoo hammataadha keessumattuu. Xiyyeeffannaan sun tarsiimoorraa maddamoo namoonni maaliif xiyyeeffannaan kennamuu dadhabe Oromiyaan qabeenyaan badhaatu jedhamee aartii garaagaraatiin hin ibsama qaamoleen mootummallee ni ibsu. Isin wanni irra geesse maali xiyyeeffannaa sun wanni dhoowwate? Rakkoolee gurguddaatu jiru. Keessa actually erga mootummaan jijjiiramaa kun dhufee booddee wanti ilaalame jira. Wanti ilaalame keessaa tokko maanni turizimiin biyya kana dinagdee biyya kana utubuu keessatti akka albuudaatti jechaadha. Xiyyeeffannaa guddaa kan barbaachisu akka ta'e bira gahamee jira jechaadha. Kanaaf macro economic pillar 5 identify ta'an tokko qonna jira, albuudi jira, manufacturing yookaan immoo manufacturing jira, karaa biraatiin turizimiin afraffaadha, shanaffaadhaatti ICT jira. ICT actually cross cutting ta'ee seektara hundumaa keessatti galuu danda'a. Teknooloojiin hin deeggaramne guddinni dhufu. Egaan sababoota hedduu kaasuu dandeessa. Tokkoffaan imaammata irraa kan maddu akkatti kaastee imaammatuma mootummaatuyyuu turizimii irratti xiyyeeffannaan qabu taanaan hin guddatu. Sanarraa ka'uudhaan dinagdeen naannoo keenyaa kan utubamuu danda'u qonna qofa irratti utuu hin ta'in albuuda qofa irratti utuu hin ta'in turizimii irraafillee xiyyeeffannaa kennamuu akka qabu akka biyyaatti qabamee jira jechaadha. Sochiiwwan turizimii gama turizimiitiin jiran immoo ilaaluu hin danda'amu. Waggoota lamaan sadan darban keessatti wanti hojjetamaa ture maal akka ta'e ilaaluu dandeessa. Fakkeenyaaf ijaarsa piroojektota gurguddaa kanneen akka Inxooxxoo, Wancii, Shaggar Paark, Masaraa, Kooyishaa waan akkasii kaasuu dandeessa. Itti fufiin isaanis kan itti ta'a jechaadha. Kanarraa ka'uudhaan egaa qabeenya turizimii misoomsuu promote gochuu kan beeksisuu akkasumas immoo carraalee hojii baay'inaan uumuu irratti xiyyeeffate akka inni hojjetuu fi xiyyeeffannaa guddaa kenneera mootummaan job rich sector jedhamee kan inni beekamu. Kanarraa kan ka'e egaa hawaasi keenya bakkeewwan hawwata turizimiitti naannoo sanatti jiraatus ta'ee kan sana as jirus turizimii kanarraa cancala hedduudha kan keessaa qabu achirraa fayyadamaa akka ta'u kaayyeffate kan uumame jechaadha. Keessattuu amma naannoon Oromiyaa bal'aadha yoo ilaalle haala isaa kaafnee ilaaluu ni dandeenya. Maali wanni isa danqee keessattuu qabeenya uumamaa gan osoo qabdu aadaan bal'aa jira seenaa duudhaa turizimiidhaaf ta'u madda turizimii ta'uu danda'u hedduutu jira. Ijji gara Oromiyaa kana yoo ilaalle warri turistii kunis warri daawwachiisus yeroo baay'ee Itoophiyaa yoo ka'e akka Itoophiyaatti waan muraasatu yaamama. Sunis qabeenya Itoophiyaa ta'ee yaamamuu qaba garuu Oromiyaa keessa kun hundi osoo jiru maaliif ijji ilaaluu dadhabde? Structural operation hin jira ture. Fakkeenyaaf structuring Oromiyaa keessa hojjetu akka inni cimee akka of hin mul'isneef akka hin baaneef taasifama. Fakkeenyaaf ture opereetoroota eeyyama fudhatanii biyya kana keessa socho'an 600 lakkoofne. Kana keessa kanuma ijoollee keenya ta'an keessaa qubaan lakkaa'amudha isaan kan jiranis. Jarri kun egaa oo'imsas hin qabani kaka'umsas fedhiis hin qaban Oromiyaa keessatti deemuudhaaf. Yoo barbaadan karaa sanaan darbanii iddoo biraa naannoo biraa dhaquudhaaf malee Oromiyaa keessa wanta daawwatamu daawwachuun barbaadan. Haala mijatatu hin jirre moo fakkeenyaaf bu'uuraalee misoomatu hin jirre moo iddoo san hin beekne moo bu'uuraalee rakkoon bu'uuraalee misoomaa jira. Fakkeenyaaf amma soofumar kaasuu ilaaluu dandeessa. It is the largest cave system in Africa. Garuu daandiin konkolaataa mijaa'aan hin jiru karaa sana. Sun rakkoo guddaadha. Amma daandiin amma hojjetamutti jira jechaadha. Inni kun immoo yeroo fudhata baasii guddaas hin gaafata. Fakkeenyaaf paarkii gaarreewwan Baalee fudhachuu dandeessa. Xiyyaarri buufanni xiyyaaraa iddoo sana jira. Garuu torbanti al-sadi balali'a daandiin xiyyaara Itoophiyaa. Iddoo biraatti iddoo amma Laalibelaa Aksuum fa'i guyyaatti si'a sadii si'a afur hin balali'u. Amma kan guyyaatti balali'u sana akka torbee keessatti si'a sadii balali'a. Isayyuu irreegular ta'a. Idileeyyuu miti jechaadha. Kanarraa kan ka'e iddoo infraastiraakchariin jiru kan bu'uuraalee misoomaa iddoo jiranitti beekaatuma xiyyeeffannoo hin dhowwama jechaadha. Iddoo immoo hin jirretti immoo akka inni hojjetamu hin barbaadamu jechaadha. Hanqinichi amma warra daawwachiisu san yookaan waa'ee Oromiyaan beekne immoo isaanis qaamoleen sila Oromiyaa beeksisuu qaban namoonni garasitti akka dhufan haala mijeessuu qabanii fi qabeenyi akkasii akka jiru beeksisuu irratti hojjetamee qooda qabu. Isaanis qooda qabu hundinuu qooda qabu jechuun barbaada. Maaliif warra bu'uuraalee misoomaa deemsanis birattis rakkoon hin jira. Warra beeksisuu birattis rakkoon hin jira. Warruma immoo
hoggansa kana qabatee akka sadarkaa federaalaatti ta'ee jedhanii tarsiimoo baasanii kan socho'an birattis rakkoon jira jechaadha. Amma fakkeenyaaf turizimii biyya kana yeroo kaastu turizimii Itoophiyaa jedhamee yeroo ka'u bakkeewwan 2-3 kan ka'u malee Oromiyaan keessatti uumamamtu. Ministeerri miidiyaadhuma keessatti illee sirriitti waa'ee turizimii Oromiyaa beeksisuudhaatti namni kaka'umsaan wanni hojjetame hin jiru jechaadha. Hanga tokko biiroo hojjeta. Naannoo Oromiyaa keessatti biiroon aadaa turizimii hanga tokko hanga danda'e hojjeta. Garuu haalli mijaa'aan hin turre jechaadha. Kanarraa kan ka'e look yoo ati imaammata qabaachuu hin feene ta'ee imaammata qabaachuudhaaf fedhii akka hin qabaanne imaammata baasitti jedhameetu kan lakkaa'amu. If you don't have a policy, then you chose to have no policy jechaadha. Policy qabaachuu dhisuunis poolisiidha by the way. Kanaaf rakkoo garaagaraatiin xaxamee sadarkaa biiroo irraa kaasee mootummattuu damee kana hubatu nu tureera. Sadarkaa ministeera irraa kaaseeti kan si kaasuu danda'u. Xaxamaadha wantichi. Very complex rakkoo. Madda diinagdee akka ta'u carraa hojii akka uumu hubannaan ture hangamii koomishiniin kun hundaa'uun dura sadarkaa ministeera haa ta'u. Baay'ee laafaa ture. Dhugaatti baay'ee ammayyuu turizimii jechuun turistii jechuun eenyudha gaafa jedhamu namni kan yaadu maanni faranjii baarneexaa keewwatee manastirii keewwatee baga naa kaaftan inumaa jiree isin akkamitti fakkeenyaaf turistii yoo jedhamu akkuma isin jettan biyya keessa turistiin biyya keessaa kuni baay'ee waan baratamee miti akkuma jettan faranjii egaa nama alaa dhufu biyya biraatii dhufu yeroo baay'ee turistii jennee kan himnu mee definition isaatu isin akkamitti hiitu turistii yoo jedhamu hiikaadhuma walii galaan universal definition isaa fudhachuu dandeenya. Universally turistii kan jedhamu namni tokko bakka jireenyaa isaa bakka idileedhaan bakka itti jiraatu irraa bakka biraatti yoo xiqqaate sa'aatii 24 yoo baay'ate immoo waggaa tokko gadi waggaa tokko ol ta'uu qabu waggaa tokko gadi turmaata hin taasisaa yoo ta'e inni turistiidha jedhamee fudhatamuu danda'a. Egaa hiikoo kana keessatti namni baay'een of arguu danda'a. Hiikoodhuma kanatuyyuu uummata biratti hin ga'in jira jechaadha. Amma turistii meeqa dhufee biyya kanatti akka biyyaatti yoo gaafatte rakkoon daataa hammaataatu akka biyyaatti jira. By the way osoo dubbannu Itoophiyaan akka biyyaatti isa kaafnume. Akkuma biyyaatti bal'isnee yeroo kaafnu Itoophiyaan UNESCO irratti qabeenya turizimii isheen galmeessite 7 akka Afrikaatti sadarkaa Itoophiyaatti kan galmeessee hin jiru. Look Itoophiyaatti waggaatti turistiin miliyoona tokko waggaatti dhufee hin beeku seenaa ishee keessatti. Kana maal jechuudha? Biyya Swaziland jedhamtu jirti South Africa keessatti. Enclaveedha. Karama hundumaan South Africaadhaan marfamtee jirti. Biyyi sun Oromiyaan biyya sana si'a 23 caalti. Garuu biyyattiin sun waggaatti turistoota miliyoona tokko ol biyya alaatti harkisti. Imagine maal jechuu akka ta'e. Kana jechuun namni tokko baasii hangam baasuu danda'a garuu biyya sanatti yeroo deemu. Hoteela hin kaffalaa, xiyyaara biyya sanaan balali'a, taaksiin fayyadama, waa hedduudhaaf baasa. Kana keessatti faayidaan biyyaa baay'ee guddaadha jechuu dandeessa jechaadha. Egaan biyya waa'ee turizimii biyya kanaa yeroo dubbattu akka naannoo Oromiyaa qofa miti. Innumti akka gaariitti hojjetameeraaf jedhamuyyuu sadarkaa gaarii irra jira jechuun hin dandeessu jechaadha. Sana keessatti waa hedduutu jira achi keessatti. Fakkeenyaaf kenniinsa eenyummaa wajjin wal qabatee konkolaataa biyya alaatii galchuun waan akkasii jira qaraxarraa bilisa ta'e. Sana keessatti abbaa fayyadamu immoo beekamaadha. Already warruma sana keessa caasa sana keessa jiru warruma olii warruma kanaan dura biyya kana geessaa turre jedhani firaan karaa adda addaatiin konkolaataa biyya alaatii galchuu qaraxaan alatti jechaadha. Faayidaa sana fayyadamuutiin alatti turizimii biyya kanaa deeggaruudhaaf wanni isaan hojjetan kana jedhanii wanta dubbannu qabu. Amma turistii biyya keessa fakkeenyaaf magaalonni akka Adaamaa fudhanne giddugala turizimiitii konfiraansiitii inni kaafna magaalonni naannoo Oromiyaa baay'een akkasi. Warri magaalaa kana bulchan sadarkaa sanitti namoonni guyyaa guyyaadhaan magaalaa seenanii bahan kun keessa turan manneen ciisichaa qabatanii turan turistii ta'uu beekanii qixa turistitti galmeessuun ragaa qabachuun akkasuma immoo tajaajiluun turistiidha jedhamee hubannoon jiru hagam. Inni rakkoon inni guddaan inni hammaataan sanala. Amma hojii guddaa hojjetan gama amma fakkeenyaaf hoteela ijaarsuudhaan keessummaa simachuudhaan haala nageenya naannoo magaalichaa eegsuudhaan karaa adda addaatiin haalota tokko tokko mijeessuu keessatti hojii guddaa hojjechaa jiru baay'ee bulchitoonni akka magaalaa Adaamaa fi Bishooftuun fa'aa hojii guddaa hojjetanii jiru. Garuu isaan irraa kan eeguu hin dandeenye immoo tokko tokko jira. Maaliif hubannaan kun akka biyyaatti hubannaan kun laafaadha by the way. Hiikkoon nuti turistiidhaaf kenname kan sila kaasne sanatuyyuu rakkoo guddaadha nama biratti kan jiru. Kanarraa kan ka'ee daataa barbaachisaa ta'e ragaa barbaachisaa ta'e galmeessanii kaa'uu irratti rakkoon jira. Amma fakkeenyaaf yeroo hojii jalqabnu maal goone baseline daataa walitti sassaabnee trend analysis hojjenna jennee kaane. Yeroo kaanu nu rakkise maanni
Turistiin domestic turistiin international biyya alaarraa dhufe turistiin biyya keessaa dhufe hagam jennee yeroo gaafachuu kaanu daataan sun gurmaa'ee hin jiru. Bifa saayinsaawaa ta'e wanti kun aanamee hin jiru. Kanarraa kan ka'ee ammanuu daayirektooriitiidhaan kan hoogganamu qabna kutaan kun kutaa qo'annoof qorannoo fi xiinxala daataa turizimii jechaadha. Kun maal gargaaraa yuunivarsiitiiwwan adda addaa wajjin waliin ta'uudhaan hoteelota wajjin waliin ta'uudhaan qaamolee garaagaraa wajjin waliin ta'uudhaan riisarchoota qorannoowwan garaagaraa kan lafarra bu'ee rakkoo waa'ee kanaa itti dhufna bal'inaan hin kaafna. Amma yeroo baay'ee turizimii yoo jedhamu laggeen gaarreen qabeenya uumamaa kana ilaalchifna. Turizimiin kanuma qofa amma Oromiyaa yoo jedhamu gaara hin argisiifna, bu'aa bahii hin argisiifna, iddoolee tokko tokko hin argisiifna. Turizimiin hiikan isaa kanuma qofa miti. Turizimiin sanarraa darbeera baay'ee waa ilaaluu qofa miti. Ilaaltee deebi'u yookaan laga ilaaltee gaara ilaaltee simbira ilaaltee allaattiiwwan ilaaltee deebi'u miti sana qofa miti. Sun waan turizimiidhaan turizimii wantoota jechisan keessaa elementii tokkodha malee waliigala turizimii jechuun waa daawwachuu qofa miti. Look ati amma diyaasporaadha siin jennu biyya Ameerikaatii dhufta. Gaafa achi kaatu karoorfattee dhufta biyya kanatti. Biyya kanatti karoora garaagaraa qabaatta turtiin kee guyyaa 10 keessatti biyya kana daawwattee deebi'uu barbaadda. Yeroo kana gootu tokkoffaa tikeetiin bita tikeetii kan daandii qilleensaa bitatta. Look achirraa jalqabachaadha. Karoora baafattee hin kenne tuur opereetarii keetiif tuur opereetariin kee si wajjiniin quunnamtii uuma itinerarii yookaan immoo sagantaa si qopheessa. Tajaajilli achirraa kennamu sun mataan isaatu turizimii geejjiba sanarraa kaasee biyya kanatti dhuftee wanni ati hojjettu hundumtuu sochii turizimii keessatti kan galu jechaadha. Hin nyaattaa, hin dhugdaa, hin imaltaa, kopheelee na xaawwachiistaa, uffata hin bittaa, aadaa hin laaltaa, piroodaaktii gooteen baastaa jechaadha. Oomisha turizimii gooteen baastaa. Fakkeenyaaf nyaanni aadaa Oromoo amma manneen nyaata aadaa Oromoo 2-3 kan qubaan lakkaa'aman kan magaalaa kana Finfinnee keessatti kan jiran abbootiin qabeenyaa mun jiru. Haa ta'uti garuu sadarkaa hubannaa sanarratti nuuf hin dhufne jechaadha. Amma carraa gaarii jira. Fakkeenyaaf turistoonni gaafa dhufani aadaa Oromoo akka gaariitti arguu qabu, nyaata Oromoo nyaachuu qabu, Oromiyaan beekamuu qabdi. Amma mootummaan kana hojjechuu hin danda'u. Amma mana nyaataa banuu miti hojiin mootummaa. Abbootii qabeenyaa kanarratti hirmaatee hojjeta. Warri kaani qabu orgaanaayiz kan ta'e hojjetanii akka barbaadan aadaa isaanii akka gaariitti beeksisuu danda'u. Oromiyaa beeksisuu irratti isaan xiyyeeffannoo kennan dhiisan dirqisiisuu hin dandeessu fedhii isaaniiti waan ta'eef jechaadha. Karaa keenya namuu kan hojjechuu qabnu hojii keenya nuyi waan ta'eef sun akka piroodaaktii tokkotti dhiyaachuu danda'a. Fakkeenyaaf cuukkoo dhiyeessuu dandeessa, marqa dhiyeessuu dandeessa, ancootee dhiyeessuu dandeessa. Waa nyaata garaagaraa qabna. Isallee yeroo gurgurtu sharafa biyya alaatiin gurgurtaa sochiin dhumti daawwataan tokko kan biyya keessaas ta'e kan biyya alaa dhufee geejjiba irraa kaasee hamma achi dhaqee deebi'uutti kophee xaawwachiisu wanti inni hojjetu marti turizimii keessatti gala. Isallee miti baay'ee baadiyyaallee wiirtuu turizimii gochuu hin danda'amu. Fakkeenyaaf sochiin qotee bulaan hojjetu fakkeenyaaf qonna qotu namni qonna qotee hin beekin jira. Nama magaalaa ta'uu danda'a kanuma Finfinnee irraa deeme Oromoodhuma ta'ee jechaadha. Deemee akkaataa qonni itti qotamu kan hin beekin jira. Sunfaa kaffaltii keessa galuu danda'a. Lukkuu ari'uun ta'uu danda'a yookaan farda guluuf farda yaabbatee namni hin beekin hedduu jira jechaadha. Gaafa dargaggoonni keenya yookaan immoo hawaasi keenya kan fardeen qaban fardaan gaafa gulufan taa'ee ilaaluudhaaf illee kaffaluu danda'a. Kana mara walitti qabdee ilaaluu dandeessa. Kana keessatti egaa oomishaatti dhiyeessitu baay'ifachuu qabda. Diversifying tourism product jedhama. 10-15 gaafa dhiyeessite tokkoon isaatiif hin kaffala yookaan immoo paakeejiidhaan cuunfatti walii galtee immoo geessitaan. Achi keessatti namni hin fayyadamin hin jiru. Kana keessatti kan bobba'e marti jechaadha. Ayyee koomishiniin keessa nama erga hunda yeroo gabaabaa ta'us wanti adda baaftan akka Oromiyaatti Oromiyaan humna turizimii hangana qabdi. Iddoowwan Oromiyaa daangaa hanga daangatti humni jiru hagana irraa maddisiisuu dandeenya. Waliigala Oromiyaan turizimiin isii kana fakkaatettanii wanni adda baaftan maali ka dur hin turin? Egaa dur wanti hojjetame waan baay'eetu jira. Garuu wanta adda baafne keessaa fakkeenyaaf si fakkaasuma irreecha naa fudhadhu. Irreecha irratti nama meeqatu hirmaata akkuma magaalaa Finfinnee bishootu walitti qabdee yoo ilaalte. Tilmaamaan nama miiliyoona 3tu hirmaata. Miiliyoona 3 jechuun nama baay'ee jechuudha. Namni tokko on average giddugaleessaan birrii 10,000 baasuu danda'a turtii guyyaa 2 keessatti jechaadha. An kanas itti himaa jiru amma kan
irreecha Finfinnee hora Finfinnee fi hora Bishooftuutti hora sadiitti gaggeeffamu qofaan itti malu. Namni miliyoona 3 kuni on average nyaata dhugaatii geejjiba huccuu aadaa dabalatee xiqqeessini birrii 10,000 yoo qabanne kan jechuun meeqa jechuudha? Birrii biiliyoona 30 jechuudha. Guyyaa lama keessatti jechaadha. Birrii biiliyoona 30 jechuun guyyaa lama keessatti akkamitti argachuun danda'ama? Salphaatti garuu challaggiin akkasiin jira jechaadha. Amma potenshaali humni nuti qabnu sanaa ol ta'uu danda'a. Dargaggoon keenya keessumattuu immoo biizinasa garaagaraa irratti bobba'anii warra hojjetan waan baay'ee yaaduu danda'u. Wanna dhugamu, wanna nyaatamu, faaya mormaa, huccuu garaagaraa, bakka bultii, bakka turmaata namaa waa hedduu yaaduu danda'ama. Fakkeenyaaf tajaajila yaalaalee yaaduu dandeessa. Namni miliyoona 3 dhufee utuu qoricha hin bitiin namni hin galu baay'ee. Waa hedduutu achi keessatti ilaalamuu danda'a. Fakkeenyaaf margallee amma kan namni qabee dhaqee irreeffatullee margallee gurguruu hin dandeettala. Namni miliyoona 3 marga isaa fideeti kan irreeffatu. Marga sana qulqulleessuun dhumtillee sana keessatti galuu danda'a. Wanta tuffattu hin jiru achi keessa jechaadha. Kana daangaa kanaan achi ceenee Oromiyaa kaabaa haga kibbaa kana ivantiidhaan si ilaale. Kana taateedhaan si ilaale baay'ee. Taateewwan amantii, taateewwan aadaa garaagaraa jiru. Baay'ee turizimii jechuun gabaadha kan fiddate. Gabaa fiddaaf mootummaan kallattiidhaan wanni argatu hin jiru. Taaksiidhaan qaraxa adda addaadhaan argata malee jechaadha. Kana irratti kan hojjetanii dargaggoota waldaadhaan gurmaanii hojjetan, IMXdhaan gurmaanii hojjetan, abbootiin qabeenyaa garaagaraa kan irratti bobba'anii hojjetan kan isitti mila kophee haxaa'uu irraa kaasee hamma gubbaa hoteelaan bulchuutti yookaan geejjiba tajaajila geejjibaa dhiyeessuutti namoonni garaagaraa kan irraa fayyadamuu danda'u jechuudha. Kanarraa darbee ta'ee deemuu namni bakka adda addaa daawwachuudhaan deemu. Namni fakkeenyaaf Wancii deemuu danda'a yookaan Dhaatii Walal deemuu danda'a. Harar Baabbilee deemuu danda'a, Boorana deemuu danda'a, iddoo garaagaraa deemuu danda'a. Gaafa deemu maatiidhaan dhaqaa, waajjiraan dhaqaa, boqonnaa waggaa fudhatanii immoo dargaggoonni yookaan immoo hojjettoonni mootummaa karaa adda addaatti hojjetan konkolaataa kireeffatanii deemuu danda'an. Amma ijoolleen karaa adda addaatiin immoo tajaajila tuur opereeshinii kana kennuu danda'an gurmaa'anii jechaadha. Bal'inaan hin kaafna mee viidiyoo wata turizimii kana wal qabatee jiraattota godina Iluu Abbaaboor dubbifni qabna. Achi booda bal'inaan kan kaafnu ta'a danqaawwan jiranii fi haala erga koomishiniin kun hundaa'e hojiiwwan jalqabamanii wal qabatee wanti ilaallu ni jira. Mee viidiyoo kana daawwannee walitti deebina. Daawwattoota keenya kun qophii cayaati. Waliin tura. warrumti waa'ee turizimii irratti hojjetanu xiyyeeffannaan itti kennaa jiranu iddoonni qabatu naan galle. Nuti wanti nu qabnu hundisaa kan uumamaati. Bosonni keenya kan uumamaati, bunni keenya kan uumamaati, dammi keenya kan uumamaati. Kun illee kan turizimiidhaaf ooludha jechuudha. Holqi jira, fincaan garaagaraa jira. Keessattuu amma fincaan soor iddoo lama jira. Tokkoffaaf lammaffaa jedhamee sadarkaan ni qabu yeroo qoratamee adda bahee ibsamu sadarkaa olaanaadha. Waa hunda isaa yoo keessa galle ilaalle iddoon seena qabeessi saambee akka inni bahee mul'atu irratti hojjechuu irratti rakkootu jira jechuudha. Turizimiin odama doggii kana bosona isa keessa jiru odama doggii kana sirni yaa'ii gadaa salgan iluu irratti taa'e kana xiyyeeffatee nuun laalle. Deemee Kaabin Abbaaboor immoo turizimmaa keenya odoo iluu ganda bachoo Gicinaayi Gombocatee akka inni jiru akka itti Kaabin kun ijaarame akka Kaabin kun Oromoon dur itti kaabee jedhu naannoon sun akka amma itti eegamaa jiru turizimiin irratti xiyyeeffatee nuun laalu. Ammas bu'aan nu qabnu saayilamii jenna nurraa ka'ee daarii keenyaa ka'ee hamma kunoo daarii sablamniititti deemu gara Kafaatitti. Garanaan gara guumatitti ala deemu yeroo dur guuma Iluu Abbaaboorutti waamamu hamma Leemmanxiin baasetti deemu. Amma immoo gabbaan laala bishaan gabbaa kan jiru irratti waan tokko tokko boroojeettiin jammaramee dhaabate achitti. Kuni xiyyeeffatamuu dhabu jammarame karatti hafuun. Sochiin godhamu kun maaliin deeggaramuu qaba? Bu'aadhaan deeggaramuu qaba. Qabatamaadhaan lafarra taa'uu qaba jechuudha. Hojiitti jijjiiramuu qaba. Galii gumaachuu qaba. Carraa hojii dargaggootaa banuu qaba. Iddoon daawwatamuu dhabamee miti jechaadha. Turizimiidhaaf wanti oolu dhabamee miti. Madda galii gochuu carraa hojii namaa gochuu irratti ni nafa ammallee jechuudha. Yeroo badaa dhukkuboota daddarboo adda addaa illee maaltu to'ata amma kana maaltu nurraa deebisa yoo jenne qabeenyumti uumamaas keessa jiruu fi
daraaraadhumti biqiloota as keessa jiran yeroo yeroon daraaranu wantoota yeroo sana keessa dhufanu yookaan waan qilleensaan darban hedduullee akka inni nama hin faallesine akka inni biyya hin faallesine illee wanti inni waan akka inni namarraa eegu wanti inni godhee uume jira. Abbootiinis hin jedhu daraaraan yeroo yerootti daraaru dawaa ta'uu isaa hin himu. Kanaaf amma nuti turizimii komishinii Oromiyaa wantoota as jiru kan akkaataa inni qilleensa kana keessatti illee dawaa ta'ee jiru illee beeksisuu irratti illee beektota fayyaa wajjin illee dhufee hojjetee biyya kana keessatti waan dawaadhaas ta'anuuf waan uumamaaf qilleensa uumamaatii ta'anu illee qoratee qabeenya uumamaa qoratee bineensota ilbiisota adda addaa amma ilaallamti iddoo tokko tokko miidiyaadhaan ilbiisi takka namni hin argine biyyi hin argine illee bosona kana keessa kan jiru meeqa jira waan jiruuf kanatu amma deemuu qabu deemanii iddoo hawwata turizimii hedduu kan ganaa biraan gaafne jechuudha kan ganaa hin qoratamne kan qorannoof qo'annoodhaaf illee ooluu danda'u hedduutu jira jechaadha. Hojii qo'annootiif qorannootiif illee namoota gara kana irratti harkisuu irratti hojjechuu qabu jechaadha. Biyya keessattuu hin ta'e biyya alaa dabalate yuunivarsiitiiwwan adda addaa illee yuunivarsiitii qabnu duwwaa miti jechuudha. Yuunivarsiitii adda addaa illee gara kanatti affeeranii hojii qo'annoof qorannoo hedduu akka jara hojjetan gochuu hin danda'amu jechaadha. Ittiin bu'amne hin tuqamne malkaan keenya hin qoratamne bosonni keenya hin qoratamne mukki isaa hin qoratamne biyyoon isaa hin qoratamne ilbiisonni isaa bineensi isaa hin qoratamne gaarri isaa hin qoratamne waa hedduutu jira. Kanaafuu kun hundi turizimii hooluu danda'a daangaa amma daangaatti garuu irratti hojjechuu irratti ammas xiyyeeffannaa olaanaa barbaada. Bosona Yaayyoo bosona Ilubbaabor jedhamee ka miidiyaa garaa garaa irratti garuu asirraa hawaasni naannoo kana maal irraa fayyadame hojjette humtuun jiru ammoo naatti maaliif hojjette karaa aadaatiin waan kanaan dura irraa fayyadamaa ture yoo ta'e malee fakkeenyaaf gaagura keessatti buna jalatti oomishee biqiloota garaa garaa keessatti oomishee hidda jalaa kutatee kanarraa kan hafe garuu nuti sumbaa addunyaa taane dhufee piroomooshinii ofiisaatii qorannoo adda addaa riisarchii adda addaa dhufee irratti hojjechuurraa kan hafe amma waan namni nu yaadatu hin argamne. Karaa waan hin qabnee fi kallattii adda addaatiin wantootiin irratti hojjetamuu qabu hedduun gatii irratti hin hojjetamnee fi qabeenya warqii kana fakkaatu asitti ilaallee bu'aa tokko illee nuuf fiduu hin dandeenye waan ta'eedhaaf qabeenya hedduu qabna. Garuu qabeenyaan keenya bu'aa biyyichaati bu'aa buusuu irratti wantoota hedduutu nu hafa. Walumaa galatti godinni Iluu Abbaaboraa akkuma jedhamte jannata lafarraati garuu kan barraa'es kan dubbatames viidiyoon jirus sagaleedhaan kan jiranis hundiyyuu haga ibsuu qaban hin ibsine haga har'aatti jedhee yaada. Iddoo kana kan hin misoomsine eessa akka misoomsan naaf hin galu egaa. Egaan daawwattoota keenya turtii taasisaa kan jirru dhimma turizimii irratti hoogganaa komishinara itti aanaa komishinii turizimii Oromiyaa obbo Naggaa Wadaajoo as istiidiyoo keenya Finfinneetti affeerannee caayaa kennan turtii taasisaati kan jirru. Egaa amma Ilubbaabor irraa yaadni hawaasaa arganne kan agarsiisu keessattuu kaayyoo komishiniin keessan hundaa'eef keessa tokko iddoolee hawwata turizimii misoomsuu akkasumas gabaa piroomooshinii isaanii beeksisuu qo'annaa fi qorannaa garaagaraa dhaabbilee garaagaraa waliin qindoomuudhaan geggeessuudha. Mee kana keessa jalqabaa fudhannuti iddooleen hawwata turizimii misoomsuudhaan wal qabatee danqaaleen jiran amma yoo laalle kakaasaa jiran Fincaa'aa Soorii wal qabatee Bosona Yaayyoo wal qabatee tokko rakkoo bu'uuraalee misoomaati. Namni deemee akka achi hin daawwanneefu iddoolee baay'eetti kuni akka fakkeenyatti kaafne malee Oromiyaa iddoo garaagaraatti komii wal fakkaatuu fi rakkoo wal fakkaatutu jira waan ta'eef akka falatti isin kan keetta jalqaba namni akka daawwatuuf iddoo san beeksisuufu haalli mijaataan jiraachuu qaba waan ta'eef gama bu'uuraalee misoomaa mijeessuutiin jalqaba irratti misoomsuudhaan wal qabatee hojiin hojjetamuuf karoorfamee fi hojjettan maal fakkaata? Tole egaa amma dhufaatiin keenyas yeroo dhiyoodha waan ta'eef rakkoolee kanaan dura jiran mara al tokkichaan hiikuu hin dandeenyu baakloogii hedduu jira. Haa ta'uti garuu xiyyeeffannaan gama mootummaatiin kenname guddaadha siin jedheera. Kun immoo qabataan wanta mul'ataa jirudha. Keessumattuu bu'uuraalee misoomaa diriirsuu wajjin wal qabatee wanta hojjetamu baajata guddaa kan gaafatu biiliyoonotaan kan lakkaa'amudha kan gaafatu isa egaa seektara akka keenyaattiif ramadamee daandii hojjechiisuu irratti nu bobba'uu dhiisuu dandeenya. Garuu wanni jiru maanni walitti hidhamiinsa seektarootaa uumuudhaan seektaroonni wal dubbisanii akka isaan hojjetan taasifamaa jira jechaadha. Fakkeenyaaf isuma Yaayyoo Fincaa'aa Soor kana yoo ilaalte Fincaa'aa Soor cinatti daandiin guddaan hojjetamaa akka jiru quba qabda inni yaada. Yeroo hojjetamu karaa sana achumaan karaa Soor kan geessu achumaan waluma faana akka hojjetamu wanti dalagamee jira karaa bulchiinsa godinaatiin hojii wanni kun ka'uu qaba ture.
tarii odeeffannoo hin qaban ta'uu danda'a odeeffannoo isaallee nullee hin qabna kanaaf gama kanaan bulchiinsi godina Iluu Abbaa Booraa kan aanaan bachoollee waliin taanee qindoomina hojjechaa akka jiran beekna jechaadha kun akkasiin afa qabamu kan komiimuutu hawaasi kaasaa jiru kanarraa gararraa ta'uyyuu qabaannu hin kaasneeyyuu maaliif gaarummaan naannoo sanaallee waanuma daawwatamuu danda'u gaarummaan akkaataa isaan keessummaa simatan akkaataa isaan jaallatatti agarsiisan numtu wanna daawwatamuu danda'u gaafa ati soor daawwachuu gaafa deemtee dargaggoonni iddoo garaagaraatii dhufanii keessummaa ta'uu hin beeku sila harka si qabanii gad si buusu si mucceessa lafichi waan ta'eef fincaan sun hurka qaba waan ta'eef hurki sun dhaqee lafa sana jiisee akkaataa taa'umsi lafaas haala hawwata ta'e qaba garuu salphaatti immoo bira ga'uu hin dandeessu waan ta'eef kanaafuu iddoolee akkasii amma gaafa misoomsitan tokko daandiima akkuma baratametti itti bahamoo qixa turizimii ta'uudhaan qorannaa jabaadhaan iddoolee akkasii san namni achi ga'uu akka qabuuf akkuma baratame daandii wayii baafnee achi geessina osoo hin ta'in tokko haalli itti ba'u sunu infraastiraakcharii kan buraalee misoomaa isa hojjetamu sunu qaama waan achi jiru san ibsuu ta'uu qaba waan ta'eef hangamii kanarratti xiyyeeffannaan kenname. Xiyyeeffannaan sirriitti kenname fakkeenyaaf amma kan boordii keenya yoo ilaalte miseensi boordii keenya tokko itti gaafatama daandiiti. Kun ta'ee jedhamee kan hojjetame jechaadha kana keessatti maaliif kana dura amma qindoominni tun uumamin qindoominaan alatti akka hojjetamu taasifamaa ture jechaadha. Qindoominni akkasii wanti sababni inni uumameef seektarooti seektara turizimii kanaaf deeggarsa kennuu danda'an jedhamanii adda ba'an kunneen akka boordiitti ta'an dhufanii waliin wajjin qindoominaan hojjetu jechaadha. Mootummaan kanarratti eeggannoo guddaan waan hojjetaa jiru jechaadha. Kan soofmar latii kaasee jira. Soofmaris akkasitti bu'uuraalee misoomaa irratti rakkoo guddaatu jira. Bu'uuraalee misoomaa hojjetaman immoo akkasumaan daandii qofa galchuu hin ta'in haala qabatama naannoo kan yaada keessa galche akka ta'etti of eeggannoo guddaan hojjetamaa jira jechaadha. Kanaan dura daandiin dursee kan dizaayin taasifame akkaataa inni egeree holqa sanaa akka inni hin miineen of eeggannoo guddaan akka hojjetamu kan taasifame jechaadha. Sadarkaa sanatti eeggannoon guddaan hojjetama akka jiru beekamu qaba. Karaa biraatiinis iddoolee garaagaraattis wanni hojjetamu bu'uuraalee misoomaa bifa kanaan akka isaan wal simanii akka hojjetaman taasifamaa jira jechaadha fakkeenya. Seektoraaleen hangam amma yeroo baay'ee isin xiyyeeffannaa kennitanii ni hojjettu kana baasuudhaaf diinagdeetti jiruudhaaf qaamoleen biroo qixa sanii yoo isin hin hubatin banaa ta'a jechuudha wanni hojjetamu. Wanni achitti galuu qabu baay'ee waan ta'eef hedduun qindoomuu qabu ammas hubannammaan turizimii fi diinagdee achirraa galuufisan qixa isin yaaddaniitii fi tattaaffii koomishinichi taasisuun qixa ta'uu qabu. Gama kanaan hangamii hubannaan qaamolee waliin qindooftanii hojjettan biiroolee biroo dhimmi ilaallatu wajjin jiru. Isin qofti yaaduun isin qofti waan gaarii hawwuun qofti milkaa'ina barbaadamuu fiduu hin danda'u waan ta'eef. Dhugaadha karaa keenyaan egaa hanga dandeenye maratti yaalii gurguddaa taasisaa jirra akkan sila sii kaasee biiroon daandii fakkeenyaa fi boordii keenya jedheera yeroo isaan daandii dizaayin godhan yookaan immoo karoora keessa gaafa galchanii akkaataa inni bakka hawwata turizimii sana tuqee akka inni darbu taasisuun jira jechuudha. Magaalota uumuun magaalonni gaafa uumaman immoo carraa hojii baay'ee iddoo muraasa keessatti immoo uumuun kan dandeessu waan ta'eef jechaadha. Amma qonna irratti qofa miti kan xiyyeeffannu turizimiinis immoo seektara diinagdee tokko ta'ee adda baafameera waan ta'eef bifa kana hojjetamaa jira. Akka jettee egaa kana al tokkichaan xumuruu hin dandeenyu garuu qabsoo guddaa gaafata hubannoo guddaa siin gaafata waan ta'eef karaa kanaan egaa tumsa gochaa itti fufna. Iddoo kaanitti immoo yaada hawaasaas yaadota garaagaraas immoo fudhannee kan qixaa barbaachisuun immoo seektaroota kana wajjin walitti dhufeenyaan hojjenna jechaadha. Tokko akka koomishiniitti irratti xiyyeeffannettanii isin kanaan dura himamaa ture keessa dijitaalaayizeeshiniin isa tokko qabeenya uumamaan badhaate qabdi Oromiyaan haa ta'u garuu kanarratti sona dabaluun yeroo hunda qabeenya uumamaatu jira jedhamee himamuu daran sona itti dabaluudhaaf wanni xiyyeeffatamee hojjetamaa jiru maaltu jira? Sona gaafa jennu gaa product diversification irratti xiyyeeffanna. Fakkeenyaaf kana dura amma atu wanciitu deemte wanci nama badhaasa guddaa argateera sadarkaa addunyaatti qe'ee turizimii isa filatamaa ta'ee filatameera. Fakkeenyaaf achitti oomishaalee turizimii garaagaraa jira. Akka oomishaaleetti wanni kaasnu fakkeenyaaf farda yaabbachuun akka oomisha turizimii tokkotti yaadamuu danda'a. Oomishi dammaallee hin jira achitti. Bidiruu irratti hin deemta. Akkasumas immoo bakkeewwan garaagaraa deemtee daawwachuu dandeessa. Alkaan immoo achitti nan bula jettee immoo dukkaana fudhattee dukkaana achitti buufattee hoolaan qalamee kaanfaayiriin qophaa'achitti bulamuu ni danda'a. Eegdonni immoo si ramadaman immoo si eeguu danda'u. Warra eeganiif siin kaffalama. Wantoota guutuu maratti
kaffaltiin hin jira jechaadha. Kana qofa miti jennaan amma. Kanarraa gararraa wanni gara biraallee dabalamuu qaba yaada kaasaa jirra. An fakkeenyaaf Ilubaaburii fudhannee ilaallu. Yaaliin nuti gochaa jiru keessaa tokko maanni amma bakkeewwan 10 keessaa filannee turre. Bakka 10 filanne yaayyuu aanaalee yaayyuu marsanii jiran bakkeewwan 10 filannee bakkeewwan 10 kana keessatti community tourism promote gochuudha wanta barbaanne. Community tourism jechuun tourismii community based use led jenna tourism jenna tourismii hawaasa bu'uureffatee kan dargaggoon hoogganamu jechuu keenya. Dargaggoonni yaada si'ataa yaada burqeessuu dandeettii yaada burqeessuu qabu yaada haaraa maddisiisuu danda'u. Bifa kanaan immoo dargaggoonni gaafa isaan gurmaa'an oomishaalee garaagaraa dhiyeessuudhaan iddoo sanatti tuuristiin gaafa deemee oomisha adda addaa kan argatu taasifamu. Amma Ilubaabuur gaafa deemte mi'eessituun garaagaraan jira. Shaayee fakkeenyaaf shaayee bituurraa suuqirraa bituurraa shaayee uumamaa kan hawaasa keessa jiru sana bifa itti biraanda ta'ee gurguramuu danda'u qopheessuun barbaada. Fakkeenyaaf herbal plantiin jira bosona yaayyuu keessa. Kan kaasaa turan namoonni yaada kennanis sadarkaa sanitti kan sadarkaa sanitti yaadaa jiran amma yeroo darbe maal goone qorannaa taasisne. Qorannaa sana ministeera tuurizimii irraa biiroo aadaa fi tuurizimii irraa akkasumas koomishinii tuurizimii irraa ogeeyyii garaagaraa walitti finnee bakka sanatti erginee qorachiisneerra. Dhiyootti dhuma tana ji'a lama guutuyyuu achi qorannaa sana gaggeessanii amma qorannaan sun bifa gabaasaatiin dhiyaata jechaadha. Amma nu kaayyoon keenya yuunivarsiitii sana wajjinis walitti dhufeenya qabna hariiroo qabna walii galtee mallatteessineerra. Achitti kan yaadaa jirru maanni Baaleetti fakkeenyaaf destination plan kan wancii fakkaatu 3D wajjiniin viidiyoo isaatiin wajjiniin hojjechiisneerra. Akka sanatti Ilubaaburii fi hojjetame waan qixaa'uu qabu qixeessineeti kan abbaa qabeenyaa hawwannee investarii dhufee akka inni invest gochuu qabu kan goonu. Hundimmoo adeemsa mataa isaa qaba waan ta'eef beeksisuu irratti hanga keenya Ilubaaburii kan beeksisan jiru kanayyuu isaanuu beeku. Fakkeenyaaf nuun booda amma dhaabbata Biifilee jedhamu dargaggootuma naannoo sanaatiin uumamee faam tirippii guddaa tokko hundeessanii ijoolleen garaagaraa gara sanatti deemuudhaan bakka sana beeksisuu irratti hojjetaniiru. Garuu hojii baay'ee guddaa gaafata baajata guddaas gaafata waan ta'eef. Namoonni baay'ee maali koomishiniin tuurizimii erga dhufe keessa wanni namni baay'een arge keessaa tokko iddoolee garaagaraa beeksisuu namoota garaagaraa qindeessanii deemuun kuni waan akka gaariitti ka'u keessaa tokko. Garuu amma Oromiyaa kallattii afraniin adda baaftanii tokko iddooleen jalqaba irratti misoomuu qaban xiyyeeffannaan jalqaba kennamaaf jettanii adda baaftan jira. Kanaaf dursa kenninaa bakka sanitti tuurizimii guddaa argannaa galis guddaa argannaa carraa hojii bal'aa uumnettanii Oromiyaa keessaa iddooleen dursa kennitanii fi adda baaftanii yoo jiraate xiyyeeffannaan kennitan misoomsuunis beeksisuunis. Sadarkaadhuma qabeenya isaanii qaban irraa kaaneeti kan akkas jenne. By the way nu land of diversity yookaan dachee bareedanii gaafa jennu kam keessaa filatee kam akka dhiisu iyyuu si wallaalchisa baay'ee dhugaadha. Waan Oromiyaa keessa jiru tokko filatee tokko wanta dhiisuu hin qabdu. Garuu amma dursa nuuf hundi isaanii iyyuu dursa nuuf. Haa ta'uti garuu amma fakkeenyaaf Baalee fudhannee ilaalle beekamtiin inni sadarkaa addunyaa irratti qabu guddaadha. Guddaadha. Utuma hin jaallatiin jarri utuma hin jaallatini bakkichi beekamee namni gatii kafalite bakka sanatti deemee daawwatu. Garuu bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an kan tuuristiidhaaf malan bakka sanatti jiraataniif miti. Hawwatuma inni qabutuyyuu jara macheessee biyya alaati Awustiraaliyaadhaa, Jaapaanii, Kooriyaadhaa iddoo garaagaraatti Ameerikaa, Yuuroop iddoo garaagaraatti dhufanii guyyaa torbee tokko torbee lamaffaa achitti bakkuma qabbana sanatti buufatanii bulanii daawwatanii gammadanii kan isaan deeman. Garuu hoteelli gaatee jiraateef miti. Amma Baaleef dursa kennina. Ilubaabuur isa lammaffaati. Booranallee dursa kennan asii fantaallee qabattee gaafa deemtu aanaa fantaallee keessallee wanta dursa kennu basaqaa wajjin wal qaba. Wanti dursa nuun kennan hin jiru garuu haaluma qabatama jiru humna jiru wal qabatee dursa kennanii deemuu waanuma jiru waan ta'eef yeroo hundattuu hunda misoomsuullee waan hin danda'amneef. Absolutely waan as keessatti wanta batamu tokkotu jira baay'ee. Amma tuuristiin fedhii garaagaraa qaba. An fakkeenyaaf adventure touristii ta'uu nan danda'a. Fakkeenyaaf baddaa keessa deemuu, bosona keessa deemuu nan jaalladha ta'a. Ati immoo sana hin jaallattu. Fakkeenyaaf laga yookaan immoo haroo adda addaa irratti deemuu barbaada yookaan simbira daawwachuu barbaada ta'a. Fedhii tuuristiitu si daangeessa malee ati kanan misoomsee bakka kana qofa deemi isa kaan dhiisi jechuu hin dandeessu. Garuu godinaaleen Oromiyaa keessa jiran martinuu akkaataa qabatama haala qabatama naannoo isaanii irratti hundaa'anii waan tokko qixeessuu irratti hojjechuu qabu. Kanarratti fakkeenyaaf hojiin itti aanu beeksisuun gahee guddaa qaba. Itoophiyaa keessa qabeenyi akkana osoo jiru turistoonni iddoolee beeksifaman birootti deemaa turan waan ta'eef
kanumaan wal qabate hojiin beeksisuu, hojiin promooshinii, hojiin gabaa itti barbaaduudha. Iddoolee jiran kana injira miidiyaa hawaasa irratti bal'inaan wantoonni jalqabdanii waan san cimsitanii itti fufuu viizit Oromiyaa irratti anis wanni ilaalanii jira. Wanti namoonni baay'ee keessatti waa uuman jechuudha yeroo dhiyoo as waa'ee turizimii namni akka yaadu Oromiyaa bal'isee akka yaadu iddoo biroo daawwachuudhaaf kaka'umsi nama keessatti akka wantoonni taasisan jiru. Hojii beeksisuu kana karaa baratameen ala baatanii wanni bifa haaraa daballee jirra kana dura kan baratamin irra gara fuuldurallee immoo waan akkana itti daballee daran sadarkaa idil addunyaatti waan namni hundi bakka jirurra taa'ee ittiin ilaaluu danda'u wanni beeksisuu irratti hojjetaa jirtan. Kana irratti gaa sooshaal miidiyaa infiluensaroota yookaan immoo warra dhiibbaa gurguddaa qaban sooshaal miidiyaa irratti biyyoota garaagaraa keessatti warra jira Hind fakkeenyaaf warra afaan Swahilii dubbatan afaanota garaagaraa addunyaa keessatti dubbatan sanatti fayyadamnee beeksisuu irratti hojjenneerra. Kana hanguudhuuf maanni qaqqabummaa keenya daballa. Waa'ee kee nama biraatiif daballe malee walitti himtu. Oromiyaan waan isheen qabdu bal'aa akka ta'e Oromoon martuun beeka, namuun beeka. Garuu sunis yoo akkas naa kaafte isaaf xiyyeeffannaa lafee Oromiyaa keessa taa'e namoonni hin beekne baay'eetu jira Oromiyaa. Jecha dhagaa yookiin muuziqaa gabaabaa aartiidhaan yookiin fiilmiidhaan waan gabaabaa beeka malee nama meeqatu Ilubbaa Boorii ka'ee Baalee daawwata, nama meeqatu Harargee daawwata. Namummaan Oromiyaa keessatti dhalatee Oromiyaa jedhu dhaga'u kunu hangam Oromiyaa beekanu gaafiidha waan ta'eef. Isas hojiidhuma keenya isas hojjechaa jirra. Isasuma hojjennu immoo kan biyya alaatiif hojjennu lamaan isaaniitiif hojjenna jechuudha. Amma nu peejii kana afaanota garaagaraatiin gochuu irratti jira. Fakkeenyaaf afaan Arabaatiin by the way biyyooti baha giddu galeessaa taargeetii keenya isa guddaadha. Maaliif yoo jette Islamic heritage wajjin Islamic history wajjin Oromiyaan walitti hidhamiinsa hedduudha kan isheen qabdu. Masgiidota waggaa 1000 kan lakkoofseen jiru Oromiyaa keessa. Kolleejiin hadiisaa waggaa 1000 lakkoofsee jira Oromiyaa keessatti. Sun daawwatamuu qaba, misoomuus hin qaba. Garuu adeemsa gaafataa yeroo sin gaafata. Fakkeenyaaf abbootiin qabeenyaa amantaa Islaamaa hordofan hoteela ijaaruu irratti bobboodhaaf shakkii qabu. Shakkiin isaanii maal yoo jette jibbanii tun ta'ini waan amantaa sanaa wajjin duudhaa amantaa sanaa wajjin waan walii wajjin wanta hin deemne irratti bobboo irratti fedhiin qabamu waan ta'eef jechaadha. Kanaaf isaaf immoo halaal turizim kan jedhamu jira. Halaal turizim jechuun maanni sadarkaa staandaardii halaal kan eeggate turistoota biyya Arabaatii dhufan amantaa Islaamaa hordofan duudhaa amantaa isaanii tuutti bu'amin akkaataa duudhaa amantaa isaanii kabajeen wanna isaan keessumsu barbaadu jechaadha. Kanaaf immoo Oromiyaan carraa baay'ee guddaa kan ta'e baay'ee dorgomtuu taate kan argamtu jechaadha. Isarratti xiyyeeffannoon hojjennu keessaa weebsaayitii feesbuukis ta'ee weebsaayitii irratti afaan Arabaatiin hojjechuu irratti jalqabnee jirra. Afaanota biyya garaagaraa fakkeenyaaf Hind fakkeenyaaf Hindoonnis maallaqa qabu Chaayinaallee kan irratti hojjechaa jirra. Kanaan alatti afaanota biroo irratti fayyadamnes hojjechuu irratti jirra jechaadha. Fakkeenyaaf ambaasaadorota biyyoota garaagaraa bakkeewwan hawaasa turizimiitti geessuun fakkeenyaaf hojii tokko yeroo darbee maal goone gara Jimmaatti ambaasaadara Indooneeshiyaa fudhannee deemne. Indoneeshiyaan member of G20 baay'ee ikonomii ishee baay'ee kan deeme turizimiidhaan baay'ee beekamtuudha. Isaanii fudhannee deemne baay'ee ajaa'ibsiifatan waa hedduu qabna. Garuu infraastiraakcharii yookaan immoo bu'uuraalee misoomaa guutuu keessatti immoo hanqina qabna. Fakkeenyaaf isaan yuutuubii isaan irratti kaa'an ambaasaadara garuu immoo karaa tokkoon immoo yuutuubara miidiyaa akka gaariitti fayyadamu jechaadha. Waa'ee keenya sirriitti beeksisan jechaadha. Hanga isaan amma beeksisan namummaan keenya guyyaa guyyaadhaan hojiin isaa idilee kana ta'e koomishinii keessaniin alas haa ta'u hooggansas haa ta'u namoonni hagam kana irratti hojjetu. Namoonni kanaan ala ta'anis miidiyaa irratti beekamtis dhageettis kan qaban har'a namni baay'een miidiyaa hawaasaa hin fayyadamu waan ta'eef namni sadarkaa sanitti quuqamee of beeksisuu namni hundi ambaasaadara turizimii akka ta'uuf gochuu irratti immoo nama keessa wanni jiru akkamitti ilaaltan? Kana asumaan waamicha dhiyeessuun barbaada by the way. Namoonni nu gargaaraa jiran baay'eedha kan isaan jiran biyya alaas biyya keessas kan jiran galata guddaa qabna isaaniif. Kaanis immoo sagantaa kana kan hordofaa jiranis ta'ee kan hanga amma waa'ee keenya dhagaanii hin beekne viizit Oromiyaa feesbuuk irratti yookaan liinkidan feesbuuk tiwiitar instaagiraam fliikar irratti jirra teelegiraam irratti jirra yuutuubii illee hin qabna. Kana kanatti qabeenya turizimii Oromiyaa yeroo beeksisnu hojii nu qofatti kan dhiifamu sun ta'in gahee Oromoo tokkoon Oromoo saba Oromooti waan ta'eef biyyoota garaagaraa keessa kan jirtan biyya keessa kan jirtan marti keessanuu kana beeksisuu irratti asumaan hojii kanatti
nu gargaaraa jedheen asuma waamicha dabarsuun barbaada kan nu gargaaraa jiranis garuu jiru isaanis galatan qaba baay'ee. Ayyee galatoomaadha garuu sadarkaa barbaadamutti deemne jettanii yaaddu isin amma beeksisuu fi hojii kana hojjetu irratti yeroo gabaabama kana keessa illee ta'u hanga deemamu humna deemamuu qabuun qixa qabeenya jiruun humna namaa Oromiyaan qabduun nama baay'ina namaa jiruu fi namoota sadarkaa kanatti dhiibbaa uumuu danda'an baay'eetu jira waan ta'eef itti fayyadamnee irra jettanii yaaddu yeroowwan muraasa kana. Challenge gurguddaa keessa dabarre challenge gurguddaa keessa dabarre waa'ee hubannaadhuma waa'ee turizimii jirutu laafaadha siin jechaa jira. Namumaan keenya baay'een isaa kan Oromiyaa baay'ee jaallatu haa ta'uti garuu hubannaa kana irratti immoo hanqina hin qabu hin jira waan ta'eef kan hundumaa gara tokkotti fiduun rakkisaadha baay'ee. Kanaaf kana irratti hanga barbaadame deemeerra jennee of tuulus hin barbaannu garuu hojii baay'ee guddaa ta'e raajis hojjenneerra. Kanammoo namuu dhugaa nu ba'a atis dhugaa nu ba'a jirta. Waggaa tokko keessatti hordoftoota 160,000 Facebook irratti qabna. Engagementiin keenya si ajaa'iba baay'ee ta'e. Miliyoona 2 ol jedhattee jechaadha. Guyyaatti on average 170,000 nu hordofa. Nu laala jechaadha. Kun jechuun waan salphaa miti. Kanammoo daataadhaan qindeeffannee qabna jechaadha. Twitter irrattis Facebook irratti kana qabna jechaadha. Kanarra immoo amma turistii biyya keessatti hawaasni immoo gadi buutanii jechuudha miidiyaa hawaasaa qofarra nama miliyoona muraasatu jira waan ta'eef baay'ina uummata biyya kanaa yoo ilaalamu hawaasni Oromoo sadarkaa ganda jirurraa turizimii fiikkaa kennee hubatee wanni inni harkaa qabu hundi turizimii ta'uu beekee akka sadarkaa sanitti fayyadamuuf hubannoo uumuun qixa saniin baadiyyatti bakka hundatti akka diriiruuf immoo hagam deemtanii jirtu. Itti deemaa jirra amma xiyyeeffannoon keenya inni guddaan amma turizimii baadiyyaa promote gochuu irratti hojjenna jechaadha. Turizimii baadiyyaa promote gochuu keessatti immoo hawaasa keenya inni baadiyyaa keessa jiru bal'inaan hawwata turizimiin illee kan argamu baadiyyaa keessa waan ta'eef hawaasa sana dammaqsuu barsiisuu irratti sagantaadhuma reediyoo irratti keessumattuu OBN wajjiniinis waliigaltee qabna. Kan irratti TV irratti hojjechaa jirra waliigaltee qabna isin wajjiniin. Sagantaalee akkasii irrattis immoo hubannoo uumaa jirra. Kunillee gahaa miti. Miidiyaalee gara garaatti fayyadamnee qaqqabummaa keenya dabaluu irratti hojjechaa jira jechaadha. Namni hundinuu Feesbuukiin fayyadamu, namni hundinuu Linkediin fayyadamu, namni hundinuu TV hin qabu, namni hundinuu reediyoos hin qabu. Kaan immoo sadarkaadhuma afaaniin dubbachuu bakka adda addaatti leenjisuu gumii turizimii sadarkaa mana barnootaatti hundeessuutti deemuun keenya nu oolu jechaadha. Kana egaa saganteeffannee kaayyeffannee jirra. Karoora tarsiimaa kan waggaa 5 baasnee jirra jechaadha akkuma dhufneen. Turizimiin kun sadarkaa marra ga'uu qaba. Oromiyaan hanga isheen qabdu hanga isheen miidhamte kana akkamitti kompenseet yookaan kiisuu dandeenya kan jedhu irratti illee xiyyeeffachaa jirra jechaadha. Badii namatti wanta tuuluu hin qabnu jechaadha. Warri kanaan dura turanii hanga isaan danda'an hojjetaniiru. Amma immoo nu gaafa dhufnu anniisa dabalataa fudhannee kan dhufne dimensionii gara biraatti kan finnee dhufne turizimiin bifa kanaa hojjetamuu danda'a yaada jedhu nama keessatti akka uumu hanga tokko yaalleerra kanaa ol deemuuf barbaanna jechaadha. Ayyemee amma gara komishiniin kun erga hundaa'ee wantoonni bebbeessiftan amma kaaftan kun ni jira. Gabaa irratti hagam edaan jettanii yaadan diinagdeedhaan wal qabatee erga komishiniin kun hundaa'ee Oromiyaa irratti turistiin dabaleeraa wanni isin dabaltan galii argamuun gabaa fiduudhaan hagana daballeettanii wanni himtan. Kanarratti daataadhaa fi deeggarratti xiqqoon rakkadha. Sababiin isaa maanni keessumattuu daataa yookaan immoo odeeffannoo kana sirriitti sassaabuu irratti humna sin gaafata baajata guddaa sin gaafata waan ta'eef sanarratti waan hojjennudha. Kanarrattis tarsiimoo baafnee bifa kamiin daataa kana walitti funaannee uummataaf hawaasaaf sirriitti ibsina kan jedhu irratti hojjechaa jirra. Haa ta'uti garuu immoo maaliin ilaalla gaafa jettee tokkoffaa namootumti waa'ee turizimii Oromiyaa beekuu erga jalqaban booddee imala garaagaraa gaggeessaa jiru. Fakkeenyaaf hiking group jedhamee iddoo garaagaraatti hundaa'aa jira. Kan nu arganii hundaa'an jiru kan kanaan duras hojjechaa jiran jiru. Baay'een isaanii by the way 99% kan ta'e harki 99 ol jechuun nan danda'a. Maaliif Finfinnee irraa karaa akka kallattii kamiinuu gaafa baate naannoo Oromiyaa argita. Kanaaf baay'een isaanii kan deeman naannoo Oromiyaa keessa jira hiking groupiin kunneen. Hiking groupiin kan jedhamu kunni deemsuma konkolaataadhaan hanga tokko deemanii sana booddee miilaan tabba bahu gara erar kan deeman tulluu erar asuma aanaa Aqaaqee keessa kan jiru wancii kan deeman jiru dandii kan deeman jiru karaa Ambuu kan deeman jiru asii karaa Awaash kan deeman jiru iddoo garaagaraa deemu deemsi isaanii egaa maallaqa hanga baay'ee invest gochuu dhabanusi hanga tokko hawaasa keenyaaf immoo gumaacha qabu jechaadha. Karaa biraatiin garuu walga'iiwwan adda addaa akka Adaamaatis akka Bishooftuus gaggeeffamaa jira. Kanaan dura tunuun dhufiin duras gaggeeffamaa jira ammas ni ta'a.
haa ta'uti garuu namni hoteela bulee qofa bahuu hin qabu gaafa hoteela deeme walgahii erga gaggeesse booddee yeroo inni nafaaf sa'aatii 2-3 qabaata achirraa bahee fakkeenyaaf Giriillee kan jedhamu jira laga magariisa ta'e haroo magariisa ta'e jechuudha Bishooftuu dhiyootti namni achi deemee daawwachuu akka danda'u kaan immoo gaafa Adaama deeme Adaama irraa gara dheeraa kiiloomeetira 20 gaafa deemte paarkii biyyoolessaa gaarreewwan Arsii illee ilaaluu dandeessa. Inni kun hawwata guddaadha. Namni sa'aatii tokko gidduutti achi deemee deebi'uu danda'a. Kunillee waan tokko wantoota akkasii walitti hidhuu irrattis hojjechaa jirra. Haa ta'uti garuu daataadhaan deeggaree dhiyeessuu irratti wanti nu rakkise keessaa kan isa wasiilasii kaasee hoteelota biraa daataa hundumaa funaannanii sababa maaliif argamuu jiru Oromiyaatti fakkeenyaaf baran hagana daawwatee hagana dabale wanni jedhu ragaadhaan qindeessuu irratti hanqinni guddaan jira akka Oromiyaatti jechaadha. San agarsiisuu irratti wanna hojjennu keessaa tokko isa jechaadha. Amma gara fuulduraatti wanta kaayyeffanii deemaa jiru. Kanaan dura sin turre wanni kun warri turizimii illee aadaaf turizimii ministeera dabalee malumaan himamoo hagana Oromiyaa daawwatee hagana dabalee bara darbeerra kana irratti fakkeenyaaf koovidiin ture rakkoowwan garaagaraa jiru sababa kanaan kana irratti jedhamee wanni himamu hagana dabalee wanni jedhamu hin jiru. Turizimii staastiksii irratti dhugaadhuma sitti himamti rakkoo guddaatu jira akka biyyaatti jechaadha. Maaliif biyyattiin amma kanaan duras bara amma tarsiimoodhaan miidhame seektarri kun jedheen kan si kaasaa jiru kana jechaadha. Yoo tarsiimoon jiraate fakkeenyaaf turizimii staastiksiin jiraate amma keenyaaf miidiyaa OBN kan nama meeqa caqasa. Yaada akkamii qaba namni jedhamee sirriitti staastiksiin guuramuu qaba. Akka biyyaattis rakkoo staastiksii qabna ragaa wajjin wal qabatee. Nama meeqa hordofaa nama meeqatu dhufee daawwatee Oromiyaa hoteela keessa guyyaa meeqaaf bule. Fakkeenyaaf turmaata turistii dabaluu irratti hojjechuu qabna. Fakkeenyaaf turistiin guyyaa tokko qofa bulee yookaan oolee deebi'uu hin qabu. Torbee tokko torbee lama yoo gaafa yoo buledha baasii baay'ee galii baay'ee kan argannu jedhamee hojjechamuu qaba. Bifa kanaan otoo deemne maybe waajjira galiirraa hanga tokko daataa argachuu dandeenya. Sunuu gahaa miti. Amma diyaaspooraan dhufeera. Diyaaspooraan amma dhufe kan ammoo akkamitti adda baaftarree akkas ta'e fakkeenyaaf kan dhufe keessaa meeqatu Oromiyaa daawwate yoo jedhame. Isa actually hoteelota irraa ragaa sassaabuu danda'ama. Jira qindoomni akkasii haalli mijaate akkasii jira fakkeenyaaf asii ka'ee namni tokko Boorana yookiin gara Wallaggaa yoo deeme yookiin Harargee yoo deeme hoteela wayii bulee odeeffannoo akkasii sirni ittiin argattanii sirni ragaa akkasii kanaan dura qindaa'ee jiraachuudha qaba ture. Fakkeenyaaf biyya akka Singaappoor fa'aatu fudhatte turizimii staastiksiin isaanii kurmaanaan ba'a ji'a 3 kan kurmaana darbee kan kurmaana kana kurmaana darbeerraa fooyyeensa akkasii qaba yookaan immoo akkasitti gadi bu'eera jedhanii dubbachuudhaaf hin danda'u. Maaliif sirna akkasii diriirsaniiru waan ta'eef. Isa kana hojjechuudhaaf sirna diriirsuu qabda. Fakkeenyaaf bifa kamiin daataa walitti qabda. Onlaayin siistamii diriirsuu qabda. Kanaaf immoo wantoota adda addaa hojjeta. Amma kana hambisuudhaaf maal goneenu? Websaayitii tokko ijaarree jira. Websaayitiin kun immoo www.visitoromia.org kan jedhu jira. Inni machine learning qaba. AI qaba. Isaan deeggaramu waan ta'eef sirna daataa keenya deeggaruudhaaf karaa sanaan dhufneerra jechaadha. Sun qofti immoo gahaa miti. Amma sirna kana erga diriirsine booddee namooti karaa adda addaatiin gaa reakshinii isaanii agarsiisu sun ofiisaatii galmeessa hoteelotaaf hin kenna waan ta'eef ture opereetoroonni websaayitii kanaan fayyadamu waan ta'eef karaa kanaan maashin lerningidha waan ta'eef awutomaatikaalii turistii dhufeerraa odeeffannoo sassaabee nuuf kenna baak indii irratti achirraa xiinxaluu dandeenya. Amma sirna kana diriirsineerra gara hojiitti gaafa qal'u bifa kanaan arganna. Websaayitii kana biildi gochuudhaaf waggaa tokko ol nu jalaa fudhateera jechaadha. Piroojeektii guddaadha waan ta'eef maashin lerningidhaan deeggaramu waan ta'eef sirna akkasii kanaan irratti diriirra ta'e amma salphaadhumatti turistii dhufee barreen gaddaa jettee nu gaafatu itti himuu danda'a. Garuu bifa kanaan miti sirni ragaa biyya kanatti diriiree kan jiru jechaadha. Tilmaamummaan hamma hagana dhufee jedhamee dubbatamuu danda'a yookaan immoo nuti guutuu miti disputed ta'uu danda'a jechaadha. Kanaaf at least level of accuracy isaanii isa margin of error isaa gadi xiqqaatee dogoggoree xiqqaatee at least confidence dhuma harka 95 oliin akkatti dubbachuu dandeessu bifa sanaan sirni ragaa akkasii bifa kan akkasitiin diriiree hin jiru waan ta'eef si rakkisa jechuudha. Ulfaadha. Egaa komishiniin keessan waggoota 5 dhufanitti karoora qabate keessaa namoota gara 500 damee kanarratti carraa hojii uumuu qayyadu ni jira. Carraa hojii uumuun kuni nama 500 haala kamiin uumtu? Isintu gurmeessamoo ifa godhame akkamitti uumama? Isin akkamitti hordoftu? Akkamitti carraa uumtu? Eessatti? Akkamitti uumne san immoo daataan isaa akka himamuu danda'u? Tole egaa baay'ee gaariidha. Isa kanaan goonu egaa sirna ragaa wajjiniin sirna qabiinsa ragaa wajjin walitti qindeessine wanna hojjennuudha. Fakkeenyaaf baay'ina turistiidhaanis kaalkuleet godhamuu hin danda'a. Amma moodeelii sana ijaaraa jirra. Tokkoffaa sirna ragaa hundeessaa jirra siin jedheera. Sirni ragaa sun immoo galtee tokko nuuf ta'a. Karaa biraatiin moodeeliingiinis hin jira waan ta'eef bifa saayinsaawaa ta'een identify gochuu dandeenya. Kallattiidhaan hojii uumuu irratti garuu wanta goonee sitti himuu danda'a. Fakkeenyaaf
dhaabbata Master Card Foundation jedhamu wajjiniin walii galii tokko mallatteessanii ture yeroo darbee qarshii miliyoona 10.6 carraa hojii 3,000 bakkeewwan 8tti yeroo jalqabaatiif uumuu irratti itti gallee hojjechaa jirra jechaadha. Isaan kunis tokko Soofmarii, inni tokko paarkii gaarreewwan Arsiiti, kaan Booranadha, Baatuun jira, Abjaataa Shaalaan jira, Eerariin jira, Subbiin jira jechaadha. Bakkeewwan kanatti yeroo jalqabaas eegalle. Amma kana jechuun iddoowwan gara biraallee hin barbaadu. Carraa hojii uumuu irratti itti deemna. Wanni kan jalqabaas maaliif fakkeenyaaf biiroo jira. Biiroon carraa hojii uumuu ni jira nuuf danda'e. Wanni kun qindoominaan immoo isin adduma of dandeettaniiti kana kan uumtan. Qindoominaan hojjetama. Amma jalqaba gaafa kaanu carraa hojii 500 karaa turizimiitiin uumna gaafa jennu karoora isaanii keessa jira jechuudha. Akka Oromiyaatti carraa hojii akka Oromiyaatti uumamu keessatti lakkaa'amamoo addatti of dandeetti. Fakkeenyaaf Oromiyaan bara kan nama miileen haganaaf carraa hojii uumaa itti tokko tuqaa shan akkas jedhe. San keessa jiramoo addatti keessan ka ta'u. Fakkeenyaaf amma karoora nuti qabne amma karoora carraa hojii uumuu keessatti kan qabame miti. Fakkeenyaaf carraa hojii 3,000 gaafa uumnu kan biiroon carraa hojii kan kaase miti. Haa ta'uti garuu kallattiidhaanis alkallattiidhaanis carraa hojii 500 karaa turizimiitiin akka banamu tumsa goonaan gahee guddaa taphanna. Fakkeenyaaf investimentiin hoteelaa gaafa dhabe hoteela keessa namoota qacaraman kaasuu dandeessa. Tour operation irratti tour guide yookaan immoo garee daawwachiisotaa hundeessuu irratti ta'uu danda'a. Yabala yookaan immoo abbootii doonii garee akkasii hundeessuudhaan ta'uu danda'a. Nyaata qopheessuudhaan ta'uu danda'a. Tour guideonni amma waan na kaaftaniif tour guideonni gara naannoo Oromiyaa kana dhufan Oromiyaa irratti hojjetuuf fedhii qaban isin haga dhufta wanni haaraa fiddan hagamtu jira kana dura meeqa ture fedhii maka qabu Oromiyaa keessatti hojjechuudhaaf humna Oromiyaan qabduu fi bal'ina isiiti. Actually sadarkaa godinaa fi magaalotaatti hin jiru jechuu hin dandeessa. Inumaayyuu hin jiru jechuu dandeessa. Namni tokko amma fakkeenyaaf asii ka'ee Lubbaa Booroo dhaqe namni daawwachiisu jira. Hin jiru. Baalee garuu hin jira. Baalee maaliif already sirriitti gurgurameera waan ta'eef Baaleetti hin jira. Sunuu gahaa miti. Maaliif Baalee is one park mini world jedhama. Paarkii tokko addunyaa baay'eedha. Maaliif haala qilleensaa gosa hundumaa achi keessatti arguu dandeessa waan ta'eef sana jedhame. Lubbaaboor gaafa deemte hin jiru. Jimma gaafa deemte hin jiru. Naqamte gaafa deemte hin jiru. Boorana gaafa deemte hin jiru. Garuu paarkiin gurguddaan hin jira. Turistiin tokko asii ka'ee yoo fedhii isaatti hin deeme iyyuu nama kallattii itti argisiisuu qabu jechuudha. Hin jiru. Amma sana amma kan identify goone keessa kan adda baasne keessa tokko sana. Amal goone erga nuti dhufne booddee ijoollee gurmeessuu irratti itti galle jechaadha. Amma waan baay'ee nuti ta'e asii garee daawwachiisotaa hundeessuu irratti hojjenna. Asii beeksisuu irratti hojjenna. Asii immoo waa hedduu irratti bobbaanee jirra jechaadha. Kanarratti immoo boqonnaa hin qabnu. Itti baay'ee gammanna baay'ee kan ta'uu isaatiin maaliif Oromiyaan nu malee hin qabdu. Uummanadha. Sa'aatiin kennas xumurame naan jedhaa yeroo daayirektaroonni kenna. Dhumarratti mee qixa dhaamsatilleen tokko danqaawwan jiran kan furamuu qaban. Yeroo itti aanan keessatti koomishiniin keessan danqaawwan kana furree galma akkanaatiif hojjennetanii waan dhumame gabaabsatti naa kaasa. Danqaawwan jiran qindoomina irratti hojjetamuu qaba. Seektaroonni hundinuu amma kun kallattii mootummaati waan ta'eef danqaawwan kanarratti keessumattuu wantoota danqan keessa wajjin hojjetamu keessatti turizimiin biyya deeggaruu keessatti shoora maalii qaba gaafa jedhame sadarkaa aanaa sadarkaa gandaatii kaasee hamma sadarkaa naannoo Oromiyaatti warra jiran qindoominaan hojjechuu qabu. Amma fakkeenyaaf godina Lubbaaboraas lakka kaaseetti. Caasaan godina achi jiru qindoominaan hojjechuu qaba. Walii wajjin jechaadha. Achiin booddee karaa keenyaan hojii hojjetamu jira jechaadha. Gahee keenya baannee gahee nama biraa eegganna. Isin sadarkaa godina afaanatti caasaa qabdu? Hin qabnu. Garuu Oromiyaa marraa jechuudha. Biiroo aadaa fi turizimii to'amni keenya walii hojjenna. Caasaa biiroo aadaa fi turizimii wajjin hojjenna jechaadha. Qindoominaan hojjenna. Maaliif caasaa kanaaf yoo laalle kanaan duras wanni ture xiyyeeffannaan kennamu laafaadha. Waa'ee turizimii waa'ee aadaa sadarkaa aanaa godinatti seektara saniif xiyyeeffannaa laafatu kennama waan ta'eef. Dhugaadha. Haala kanaan milkeessuun hin danda'amu. Amma sanarratti xiyyeeffannaan sadarkaa godinaatti sirriitti kennamuu qaba. Asitti hafuun qabu jechaadha. Sadarkaa federaalaaf naannootti hafuun qabu hamma sadarkaa aanaatti kennamuu qaba xiyyeeffannaa. Sababni isaa maanni turizimiin dinagdee Oromiyaa utubuu keessatti gahee murteessaa qaba. Kun sirriitti hubatamuu qaba. Oromiyaa beeksisuu irratti maqaa gaarii Oromiyaa beeksisuu irratti dinagdee utubuu irratti carraa hojii uumuu irratti sabaaf sablammii walitti fiduu irratti hawaasa walitti fiduu irratti gahee guddaa qaba waan ta'eef xiyyeeffannaan kennamuu qaba. Wanna turizimiitiin geeddaramuu hin jiru. Qonni turizimii ta'uu danda'a. Maanufaaktcharingiin turizimii ta'uu danda'a. Aadaan turizimii ta'uu danda'a. Piroodaaktii turizimii ta'uu danda'u. Kanarratti qindoominaan hojjetamuu qaba. Dhaamsa gosa tokkodha. Inni lammataan abbootiin qabeenyaa
turizimii irratti xiyyeeffatanii hojjechuu qabu. Hoteelota, riizortota garaagaraa ijaaruu irratti xiyyeeffatanii hojjechuu qabu. Kuni the largest service exportidha. Sharafa biyya alaa fiduu irratti gahee guddaa qaba. Kana irratti hojjechuu qabu. Kaan immoo hawaasa bal'aa biratti immoo hubannoon kun uumamuu qaba. Waa'ee turizimii keessumaan tokko iddoo tokko kaasee gara magaalaa tokko gaafa deemu caasaan dhumti nageenya akkamitti simataa nama ifachuudhaan tun ta'ini yooma waa'ee nageenya irratti hojjechuus yoo jiraate utuu hin ifatiin namichi dhufu kan keessumaan dhufu suni akkatti akka mana ofiitti akka lakkaa'u gochuu irratti hojjetamuutu qaba. Ulfaadha. Akka Komishinii Turizimii Oromiyaatti jecha tokko qofan isinirra barbaade. Isin Oromiyaa akkamitti ibsitanii mee waan gabaabaa Oromiyaa naa ibsaatee haa xumuru. Oromiyaan dachee bareedaniisa land of diverse beauty. Utuu ati ijoollee 10 qabaatte keessaa tokko filadhu jaalladhu jedhamte tokko filattee jaallachuu hin dandeessu. Hundumtuu si mararu. Nu Oromiyaa keessatti bakki nu mararre hin jiru. Oromiyaa keessatti bakki hin bareedin hin jiru. Waan bareedaa qabna. Kanaaf jecha ol kanaaf land of diverse beauty yookaan dachee bareedaniisa jennee kan moggaasne jechaadha. Ayyee obbo Naggaa Wadaajo Komishinara Ittaanaa Komishinii Turizimii Oromiyaa as istiidiyoo keenya Finfinneetti argamtanii turtii kana fakkaatuun waliin taasisuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyatiin hedduun isin galateeffadhaa ulfaadha. Isinis kabajanii nu affeeruu keessaniif baay'ee isin galateeffanna. Hojii keenyas baay'ee nu gargaaraa jirtanii ulfaadhaa baay'ee galatoomaa isin jechuun barbaada. Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Broadcasting Network kun qophii caatii kallattiidhaan isin biraan gahaa kan turre dhimma turizimii Oromiyaa Komishiniin Turizimii Oromiyaa yeroo gabaabaatti erga hundaa'e hojiiwwan turizimii Oromiyaa beeksisuu diinagdeetti jiruu qo'annaa fi qorannaa akkasumas beeksisuu misoomsuu irratti hojiin hojjetaa ture. Komishinara itti aanaa Komishinii Turizimii Oromiyaa obbo Naggaa Wadaajoo wajjin turtii taasifnee waan nu daawwattaniif galata qabdu yeroo gaarii qabaadha.